Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Baga jiraattanii fayyaa keessanii. Guyyaa har'aa viidiyoo takka kan viidiyoo Facebook irraa alaa xuul osoo daqiiqaan gahiin ka buusu tokkoon fidee qabadhee dhiyaadhe. Innis viidiyoo kana jechuudha. Play Store keessaa argattu nooti Play Store. Achii booda mata duree Play Store irratti barreessitu "viidiyoo download" jettanii ergantana ol harkiftu, haala kanaan ol harkiftu. Achii booda viidiyoo downloadiin hedduu waan ta'eef mallattoo isii kana keessaa filattu. Achii booda hin tuqxu. Achii booda install godhuu isin barbaachisa. Ani install godhe waan hin jiruuf open jedheetuman seena jechuudha. Sirriitti hordofaa, open jedheetuman seena. Hatattamaan buusa haala xuul yeroo gabaabduu keessa. Haala kana yeroo inni dhufe isin immoo mallattoo kana isa mallattoodha globaliidha kana wanti jechuudha. Kubbaa fakkaatu kana ni tuttu. Achi booda haala kana dhufa. Namoonni iimeelii fi passwordii keessan qabdanii mallattoo bakka kana tuquudhaan itti naquu dandeessu. Warra iimeelii hin qabneef immoo hoo akkam godhuudha? Saniif immoo mallattoo Facebook jettu kana tuttu asuma. Isii sana yeroo tuqxan achii booda haala kana ta'a jechuudha. Achii booda ol ba'uudhaan mallattoo F dha kana tuqxu. Amma seenee jira jechuudha. Feesbuukii seenee jira haala xuulumatti. Ergasii amma Dhagax baa la yidhi wuxuu ka soo Amma achi booda viidiyoodhuma tokko, amma viidiyoo kana haa jennu fakkeenyaaf, amma viidiyoo kana buusuudhaaf akkana irrumatti tuttu. Erga irratti tuttanii booda mallattoo tuqaa tuqaa sadiidhaa kana akka gubbaa jirtu kana ni tuqxani. Achii booda gadi bu'uudhaan copy bakka jettu kana tuqxu jechuudha. Erga tuqxanii akkana ta'a. Ila fiigee kutee amma bu'ee, khalaas, bu'ee amma jawaala kiyya irratti. Haala saniidhaan viidiyoo hatattamaa yeroo gabaabduu keessa buusuu dandeessu jechuudha. Sirriitti hordofuudhaan amma gara zaakiraa yookiin gara jawaala irratti gadi bu'ee jira jechuudha viidiyoon kun gara Feesbuukaa irraa. Akkasii haala kanaan itti fayyadamaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi.